Obboleeyyan kiyya, har'a wanni irraa dubbannu, darsiin teenya, aqsaamu sujuud al-mashruu. Aqsaamu sujuud. Dhageeffadhaa. Namni kun hedduu dogongora salaata keessatti. Waan sujuuduuf hin beeku. Wanni sujuuda fidu waa sadii. Salaata keessatti yoo dabalte, ziyaadaa goote. Yoo salaata keessatti waa irrifte, yoo salaata keessa shakkite, waa sadeen kanaa sujuuda saawii fida. Maaliin jeeme? Waa meeqaa sujuudu saawii fidaan jee? Yoo waa meeqaan jee? Waa sadii. Ta duraa, salaata keetii irratti yoo waa dabalte, amma fakkeessaaf ruku'a gootee, ol gootee, ol godhattee, gad deebitee ruku'a goote, ruku'a dabalte, kunis waan salaata balleessu. Si gallee? Tanaaf wanni salaata sujuuda saawii fidu waa sadii. Sadeen, salaata keessatti yoo waan takka ziyaadaa goote, takka barreessaame, salaata keessatti yoo waa irrifte, salaata keessatti yoo waa shakkite, waa sadeen kana jechuudha. Duuba sujuuda gaa, wanni sujuuda jedhamu kun waliigalatti, wanni sujuuda jedhamu hoo, dhaggeeffadha. Wannummaan sujuudni keessa jiru meeqa? Afuri. Bakki sujuudni itti argamu bakka meeqatti? Bakka afur keessatti argama sujuudni. Sujuuda sujuuduma addaan lafaan tokkon kuni. Dhaggeeffadha. Ta dura, salaata shanan fardiidha, takka. Sujuuda saawii irraanfaa irraanfannaa irraanfannaadha, lama. Sajeeydaan sadeeysan, sujuuda qur'aana keessaa, sujuudu tilaawa, sadii. Afreeysaan sujuuda shukriiti. Kun cuftii sujuuda. Laala, dhaggeeffadhaa, ittiin deebi'a. Sujuudni bakka meeqa qoodama? Sujuudni karaa godhamaa ta'e, sujuudni karaa godhamaa ta'e meeqa? Afuri. Sujuudu salaa takka, sujuudu sahwi lama, sujuudu tilaawaa sadii, sujuudu shukri. Afran kan, afran kana achi numan jiru. طيب، sujuuda salaataatti achirraa eegallan magaa. Sujuudni salaata keessatti dhufu, jara keenya, rukni utubaa salaataa 14 irraa tokko. Sujuudni magartaa hoggaa jilba qabatte سمع الله jettee gabbuutu kun humna 14 keessaa takka sujuudni. Rukni akkasi beekaa jechuu kiyya bara. Bakka tamitti ruku'a, sujuud salaata keessatti walumaa galattu sajdaa lamaa jira. Sujuuda kee salaata rakaa tokko keessatti sajdaa lama, sujuuda lamaa jira. Dhaggeeffadhaa. Salaata tokko, rakaa tokko keessa sujuud lamaa jira. Hogga gubbarraa gabbuute sujuudda, ol godhattee رب اغفر لي رب اغفر لي jettee gad deebita, lamaa jira. Lamaan kanarraa tokko sujuuddee, dhaggeeffadhaa. Lamaan kanarraa tokko sujuuddee odoo ol kaate, salaanni kee ni bada. Gad deebitee fuudhuu qabda. Gad deebitee sujuuddeeti ol deebite jechuudha. Yoo eega salaatte, eega salaata fixxe, namni si arkee sitti hime hoo, dhaggeeffadhaa. Qibla gara galteetuma rakaa tokko haa kijibaa fiddalaa الله أكبر jettee isa hogga fiddeen boodatti ruku'a gootee سمع الله jettee gabbuutee sujuuda duraa sujuuddee halammeessaa fidda, waan dabresan si jabbarame. Duuba akkasitti attahiyyaata teeyse salaammatta. Sujuudni sahwiidha. Sujuuda lama jenne. Sujuudni lamaan kun fardii fi sunnaa keessattis. Sujuudni sahwii irraan fidha. Irraan fi fardii fi sunnaa keessattis wagguma lama. Isin haa galu. Duuba sujuuda gartee lamaan kun yeroo tamitti inni odoo teessumti jirtuuti beekadha. طيب، sujuudni sahwii kun maaliif godhame? Sujuudni sahwii maaliif godhame? خلق الله سبحانه وتعالى الإنسان عرضة للنسيان والشيطان. Dhaggeeffadhaa jara keenya. Sujuudni sahwii maaliif nu godhame? Ilmi namaa kun tokkolleenu salaata keessatti ani aduwwiin qaba, shayxaana na waswaasuuf itti amanuun, akkuma san ilmi namaa sababaa gartee waswaasa shayxaanaatiin, yaadaatiin, takkaayuu irrina salaata kiyyaa narraa argamaati itti amanuu qaba jechuudha. Waan kanatti amanuu qaba jechuudha. Kuni maaliif haa godhamu? Shayxaanni akka salaanni kee baduuf. Akkuma ammaan dura shayxaanni salaata keessa nama dhufu maqaan isaa Khinzib jedhan, Khinzab, Khinzib jettu kana jedhan duuba. Maaliin si dhufa salaata keessatti? Takka salaata dabaluu. Dhaggeeffadhaa. Salaata keessatti waa dabaluu wanni inni si dhufuun. Lammeessa, irrina salaata kee, zuhurii faa rakkaa sadii salaattee salaammachuu. Kuni maalima? Irrina. Sujuuda tokko sujuuddee lammeessaa dhiisu, kunis irrina. Wanni inni sittiin dhufu maal? Salaatuma kee balleessuuf waa sadiin si dhufa. Salaanni kee takkaa dabalamuu, salaata keessa waa dabaluu, takkaa salaata keessa waa irrisuu, takkaa salaata keessa shakkuu. Laan namni gariin Allahu akbar faajeetuma eega Allahu akbar ji sa'ati maal salaatta? Wudu'an qabdu hay, reefuun tana waan akkanaa taate, waan akkanaa taate, wudu'a kee ka dhugaan beeytu kana sharrii sitti fakkeessa jechuudha. Takka sadi. Lammeessaa, shakkiin eessa si dhufti? Mee irra hedduu namaa laala. Hoggaa dura wudu'achuu taa'u nama eega fuula dhiqe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jee jalarraa ka'ee funyaanii eegalu jira. Nama eega mataa haqe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jee harkarra haareetti eegalu jira. Nama eega wudu'a fixe ol deebi'ee sagaraa seenuu jiraniin dhuufe hin dhuufne. Kana gaa ka shayxaanni waswaasa. Tanaaf yeroo takkallee ilmi namaa tokko an aduwwii kanaatiin salaata keessatti qaba, nama gartee na jalan marxifatee salaata kiyya akkaan waa dabalu, akkaan gartee itti waa dabalu, akkaan irraa waa irrisu, akkaan isa keessa shakku nama kanaa jira jee namni cuftii ofirratti beekuu qaba jara keenya duuba. Duuba tanaaf jecha وقد شرع الله سبحانه وتعالى سجود السهو إرغاما للشيطان وجبرا للنقصان وإرضاء للرحمن. إسني قال لما وني ربي سجود قرتي خران وقديف شيطان قرتي خجبا خنا خوان كان ني إذاتي ندبلت سينجو خنا تكاهو سيدبل تيسو وهين دبلي وهين الرسي بيتي سجود الساوي قافا سجود سجلا دي دي أني خنو ربي في سجود جتشو فنيان سالف الريد جتشو. إرغاما للشيطان جتشو، شيطان تيتش وسواسة سفدسن فنيان كي فنيان سالف الريد سالاني خيسي سراوي جتشو. Akka oguma takka illee ibaadaa keessatti illee shayxaanii nutti waan hin taaneef sujuudni saawii nu godhame jara keenya. Namuu if beektan dhiiraa dhalatti. Dhalaanis odoo gartee salaatitti gartee seenu arra gartee nyaata maaliin godha? Isa shunkurtaan mana jirti, dinnichaan jiraahi, arra gartee wahuma adda adda wayin biyya dubbise, wayin maarree dubbise, abaluu hay bar salaata sii seene, reefumaa eenyuutu tilifoona naa godhi siin jee, eenyu missed call sii godhe. Waan salaata keessatti si dhufu dhiiraa fi dhalattis waa hangam beekan rabbii tokkicha malee. Aduwwii akka nuti gartee salaata keessa qabnu yaa jara keenya ifin irraanfatina. Wanni nuti addunyaa tanarraa himannu salaata shanani. صلة بيننا وبين الله سبحانه وتعالى wanni fi rabbii walitti hidhu isa. Isaan namni wal fuudhuu danda'a. Isaan qabrii takkatti awwaalaman. Isaan walitti qanani'uu danda'an. Isaan wal dhaalan. Salaataan kana waan fardii ta'eef jecha namtichi kun eega rabbiin ati warra adaabaa jeen akkamittiin gartee cifraa heddummeeffadhaaf ijoollee isaa dabballoota isaa gadhiisa nu keessa duuba. Rabbiif laal, rabbiif kakatee ولأمنينهم ولآمرنهم eegaan warra adaabaa ta'e yoon ani gartee Laal, beekaa isaaniirraa eegali hamma wallaalaa cufa waan isaan jibban waan ati jibbitu dalaysiisuu baadhe jira Rabbiin Rabbiin duuba. Rabbi yoo maal jeen? Inna cibaadii laysa laka alayhim sulxaan. Allahu akbar. Akkana jeeni bar, inna cibaadii laysa laka alayhim sulxaan. Allahu akbar. Gabroota kiyya dhiiraa fi dhalattis na sodaatanii isaan jallisuu hin dandeessan jeen duuba. Warreen dogongora irraa argamu kanatti dafanii sujuuda sahwiin if dhaqqaban kuni warra shayxaana gartee harka darbe. Mee irra hedduu namaa gaafadha, dhalaas haa ta'u dhiiraas haa ta'u, hoggaa masgiida dhaqan. Mee dhiirtummaa wal gaafadha. Ifumaaf wallaaliinsaaf sareefuu rakaa duraa keessatti imaamni mee maal qara'ee ja'a gaafadha. Wallaahi nama hin beekne jira. Fiigaa dhufeetuma salaata seenaa, mataa hooqachuu fi sa'aa laaluu fi jawwaala cufuu fi maarree malee waan san imaamni qaree quban qabu goggodhatee sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, assalaamu alaikum, assalaamu alaikum. Dhume salaanni. Odoo gaafatte salaata dhandhama hin qabne, salaata mi'aa hin qabne, salaata ruuhii hin qabne, salaata rabbii keessatti rabbii quba hin qabne gaggeeffate jechuudha. Taana gaa dogongorri guddaan keenya kasaaraan. Akkasuma ta'uu mala dhalaanis. Tanaaf wanni waan kana nutti fidu sheexaanii namni cufti beekuudha qabaa jenne jara keenya duuba. Tuna sujuunni maaliif nu godhame jenna? Jabran linnuqsaani wa irdaa'an lirrahmaani. Waan nurraa irrate san guuttachuu fi rabbii tokkicha jaalachiifnee shayxaana xiqqeessuuf sujuuda saawiin ka godhameef. Duba tanaaf jecha wasahwu fi salaati waqa'a min annabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Dhaggeeffadhaa jara keenya. Namni salaata keessatti irraanfachuun isin qofaa miti. Ergamaa Rabbi irraa illee argame jechuudha alayhi salaatu wassalaam. Nabiin keenya irraanfate. Dhaggeeffadhaame. Li'annahu muqtada xabii'a albashariya. Irraanfiin ilmi nama tokko gartee irratti hin uumamin hin jiru, ambiyootaaf rusultallee ni qaban. Nabiin Rabbi irraa argame. Walihaada lammaa sahaa fi salaatii, dhaggeeffadhaame. Tanaaf nabiin Rabbi gaaf tokko zuhurii salaatan. Ummataan salaatee rakaa lama salaateetuma assalaamu alaikum, assalaamu alaikum salaambatee kute. Nabiin Rabbi yaada guddaa itti jira. Gabbaheetuma muka tokko kan ulaa mooraa masgidaa keessa jiru isatti hirkatee dhaabbate. Amma uummanni sahaabaa gariin salaammate, gariin salaatumatti hafe. Booda gaa nama fi waliin haasa'u garraan firraa salaammate, warri hafees deemanii salaammatan. Amma namni cuftinuu bakka lama ba'e. Gariin mee nabii Rabbi haa gaafannuu hajute. Gariin wallee shari'aatu waxyii dhufe, salaata lama salaata jechuutu ajaji dhufe malee nabiin Rabbii fiifu ergamaa Rabbiiti, salaata arraan tana rakaa lamanuun salaatu jedhan. Akkasitti nama tokko dul yadeyni jedhanii, maasha Allah, fiigee nabi dhaqe duuba. Yaa ergamaa Rabbi jeen, sa salaata ni irraanfatte moo ajajaan Rabbi biraa dhufe rakaa lama salaataa jeen? Akkamitti jeen? Rabban rakuma lamanuun salaatte duhuriidha. Allahu akbar. Hoggaa kana ol seenee, yaa jaran, asadaqa dhul yadeyn kama qaala alayhi salaatu wassalaam, dhul yadeyniin dhuguma je'e jennaan, ee jan. Akkasi qibla garagalee nabiin Rabbi Allahu akbar jedhe. Hogga salaata irraa fixe maal jeen ummataan? Dhaggeeffadhaame. Akka nabiin Rabbii kun nama akka keenyaa ta'e, akka irraanfatu, akka nyaatu, akka dhugu, akka beela qabu, akka fayya dhabu, waa cufa beekuudha qabna jara keenya. Hogga salaata salaatee booda nabiin maal jedhe ummataan? Innamaa ana basharun mithlukum ansaa kama tansawun, فإذا نسيت فذكروني. الله أكبر. حديثني خني حديث قرتي بخاريتي فولا 4441 دقالا لا 4441 دقالا لا. مسلم أمو 572 دقالا لا. حديث خن ما جي النبي إنما أنا بشر، جرنا أنا برنامج كيسنيتي ملائكان hin sehina, nama gartee akka rabbi nuurumarraa isa uume qofatti nan fudhatina. Nama akka keessanitti abbaa qabu, haadha qabu, irraanfata qabu, ka beela qabu, ka dheebootu, ka nyaatu, ka dhugu jeen. Innamaa ana basharun an namuma akka keessaniiti jeen. Ansaa nin irraanfadha kamaa tansoon akka isin irraanfattanitti dhaggeeffadhaa mee. Fa'idaa nasiitu irraanfii hoggana irratti qabdan takkaahuu yaadattan irraanfii kiyya an irraanfachuu kiyya hogga beeytan akkana jettanii narraan qaanfatina narraan sodaatina fadakkiruuni ergamaa rabbiiti jettanii natti hin dhiisinaa jechuu laal akkana mu'minni beekumsa fedhellee yoo qabaate waan namni isaan nasihaa yaaduuf fudhachuu qaba. Namtichi gartee biraatis namni kun narra waa beeka jettee dogongora isaa yoo agartee hin dhiisin. Toltuu yaadiif. Namni ati beeka jettuun kun yaa akii nama akka keetiiti ni nyaata ni dhuga. Laala ni waan ati dalaydu tokko namni gartee rabbi aalima fedhe maan taane dogongora fedheetu irra argama. Isinitti jajuun sayin beekumsi inni qabu dhufee harkan qabu. Hin dalagin waan kanan ju'un. Ilma namaatiin irraanfatanii khata. Abbaa keenya maaltu jannata irraa baase? Aadam khataadha. Rabbiin walaa taqraba haadii shajara. Muka kana la waan feetan nyaadhaa dhugaa jannata keessatti mukuma tokkicha kanan tuqinaa jeen. Namtichi har'aan tana ibaadaa teenya nurraa laaqaa jiru shayxaanni maal jeerre? Yaa boo rabbiin bar waan si dhooyse si dhoorkeef ati waan beene siin galle. Yoonii fi gartee isa kana nyaatte asirraa sossoohuun keenuman jiru bakka tanaaf ni hongoyta bakka takka bilisummaan qabdu jedheti. Yoo gartee tanaaf rabbiin si dhoorke waan biraan seeni nyaadhu jeen. Akkasi muka san nyaate. Fa'akala minhaa. Waltaanii haawaa fi inninis wajjin nyaatan. Fabadat lahumaa yeruma san keessatti saaxil isaan dhabe gaa shayxaanni kun sababaa macsiyaatiin. Tanaaf jecha namni gartaa mee laalaa masgida cufa keessatti bakkuma feetanis salaataa feetan gartee Asiyaa Afrikaa bakka feete salaati dheqa laalame. Masgiida cufa keessatti imaamni numa khaxaa subhaanallah subhaanallah huma jenni. Kaan zuhurii gizee zuhurii fi asriiti bismillaahi arrahmaan irrahiim kajuu jira. Yaa akhi bar namni cufti yaada qaba. Nama nama cufaahu waraa asaatis yaadaa fi rakkoo adda addaa jira duuba. Dubbii tana akkan irraanfanne jara keenya. Asbaabu sujuudi as-sahwi dhaggeeffadhaa. Wanni sujuudatti sujuuduun nama geessu waa meeqa? Deebisaan sadii. Tokko salaata keessatti waa dabalu. Rukuunii tokko lama godhu. Faatihaan takka lama qara'u. Sujuunni jalaa lama sadii godhu. Isinii galaa? Wahuma salaata keessatti godhame itti dabalu. Amma fakkiidhaaf akkana jechuun akkana jechuun namni tokko yeroo gartee salaataa salaatu subhaanallahi wa bihamdi subhaana rabbiyal aziim yoo heddummeeyse salaataa badeetti hin fudhatin. Dikrii heddummeeyse hanga feete. Waajibni takka ta takka achi hanga feete ji. Amma subhaana rabbiyal aziimis takkuma. Subhaana rabbiyal aziim takka. Subhaana rabbiyal a'laanis waajibni takka. Ta tana achi hanga feete ji. Kana jechuu miti. Wanni an irraa dubbachaa jiru arkaana utubaa salaataati. Irrisuu fi waa dabalu. Waajiba keessattis irrisuu fi dabalu. Sujuunni wanni godhameef duuba aziyaada aw naqs aw shakk. Sadeen kan. Salaata keessatti waa dabaluuf sujuudan. Allahu akbar. Lammeessa irraanfi. Sadeessaan shakki. Wanni sujuuda sahwiin nama geessu waa meeqaan jeme? Waa sadii. Tokko salaata keessa waa dabalu. Lammeessa salaata keessa irraa waa irrisu. Sadeessa shakku. طيب sujuudni sahwii kun duuba bifa afur qaba jedhan. Dhaggeeffadhaa bakka tanatti. Sujuudni kun bifa afur qaba jedhan. إذا زاد المصلي فعلا من جنس الصلاة سهوا كقيام أو ركوع أو سجود كأنه يركع مرتين أو يقوم في محل القعود أو يصلي الرباعية 5 ركعات مثلا، فيجب عليه سجود السهو للزيادة بعد السلام، سواء ذكر ذلك قبل السلام أو بعده. Dhaggeeffadhaa. Salaata keessatti dabaluun hogga sirraa argamte. Mee daballiin kun akkamiin jee? Bakka tana qabadhaa. Sujuunnummaan sawii kun boota qaba boota. Hoggatti dabalte bakkatti sujuudan qabda. Eega salaammatan immoo odoon salaammanne. Amma kaatee rukuu'a yoo lama goote. Sujuuda 2 fi 3 yoo goote. Dhaabbata dhaabbattu kana ruku'a gootee ol godhattee kabiraa yoo dhaabbatte. Waliigallaa wanni kanatti ziyaadaan dhufe salaata kee xumurteeti salaammattee achi boodaan sujuudda. Eega salaammattee booda. Gaafa kana maali jechuu? Ziyaada. Gaafa salaatni kee dabalamiinsaan dhufe sujuunni attahiyyaata boodaa miti. Attahiyyaata fixxee xumurtee salaammatta salaata kee. Achi boodaan sujuuda sujuuddaa jechuu. Qabadhaa bifa takka. Yoonii fi wanni kun cuftinuu sawaa'un dakara daalika qabla salaami aw ba'da. Odoo salaata keessa jirtu waan ziyaadaa kun yoo yaadattees takka eeguma fixxe yaadattuus salaamtuu salaammachuun kee sujuuda sawi sujuuduun dhumarratti jechuudha. Lammeessa idaa naqasa almusalli dhageeffadha rukna min arkaani salaa فإن ذكره قبل أن يصلي إلى سجد إلى محل من الركعة التي بعده وجب عليه الرجوع ليأتي به وبما بعده ثم يسجد للسهو قبل السلام. Gaafa salaata kee warraa irrifte ruknii 14 keessa akkuma reefu isiniin jedhe sujuuda gabbuutee tokko sujuuddee odo ol kaate gaafa kana maal gootare ol eega ol kaate illee gad deebitee sujuuda keessan gartee lammeessa guutuu qabda jechuudha. Wanni rukniidhaa sujuuda sahwiin hin ta'u. Ruknii keessatti sujuudu sahwiin hin jiru. Gaafa akkasitti waan san gad deebitee eega guutteen boodatti immoo odoon salaammanne akka hareefuutii miti akka ziyaadaatii miti. Arra irri naa beeke. Attahiyyaata fixxeeti odoon garteen salaammanne sujuudde salaammattaa haxaa keetiif. Bifa sadeessaati. وإن ذكره بعد أن وصل إلى محل فإنه لا يرجع ويطيل الركعة هذه وتبطل الركعة هذه. Dhaggeeffadhu. Odoo salaata keessa jiru namni tokko yoonii fi ka'ee waan irrise san yaadate dhaabbatatti jiru balleeyseetuma gad deebi'a jechuudha. Waan san fuudha. وإن ذكر بعد السلام yoo eega salaammate yaadate أتى به وبما بعده فقط ويسجد للسهو بعده. Akkuma reefu je yoo eega salaammate waan san yaadate rakaa kijibaa tokko Allahu akbar jeeti waan irrate san dhufee achi boodan sujuude sahwi sujuude. وإن سلم عن نقص salaata tokko waarraa irrise takka yoo ka'ee salaammate كمن صلى ثلاثا من الرباعية أكنما صلاة الظهري أفري عشائي عصري ركع سدي صلاة لكن ثم سلم سلامتي إن رانفتين ثم نبه تكا لا نما إسا دميسة ركعات كيسده أفرن نقول الله قام بدون تكبيرة بنلال ودو الله أكبر جنة الكئي إكمال الصلاة ثم أتى بالركعة الرابعة ثم تشهد وسلم ثم يسجد للسهو. ركعة سديمي التحيات الجرامي تكاني يادتا تكان ما يادتشيس أكسمت ألقى. Ol ka'eetuma rakaa guuttatee attahiyyaata gartee hoggaanii fi fixee sujuuda sahwii sujuuda achi boodaan salaammataa jechuudha. Sadeessa, idaa naqasa almusallii waajiban min waajibaati salaati. Dhaggeeffadhaa. Namni tokko waajibni waajibaanni salaataa meeqa jenne? Saddeeti jenne. Waajibaata salaataa kanarraa namni kun yoo waa takka irrise, mithla an yansa tashhuda al-awwal, rakaa lama salaatee duurirra attahiyyaata duraa irraanfata. فحينئذ يسقط عنه التشهد. Eega ol ka'ee gad hin deebi'u. Maaliif? Attahiyyaanni duraa waajiba, ruknii miti. Gad deebi'eetuma rakaa irraa irrate guuttatee attahiyyaata taa'ee achi boodaan salaammata. Achi boo salaammate boodaan ammoo sujuuda sahwiidhaaf sujuuda duuba. لا ثم مثل أن ينسي التشهد الأول، فحينئذ يسقط عنه التشهد ويجب عليه سجود السهو قبل السلام. قافة إفا وجه إذا نقص المصلي فواجبا من واجبات الصلاة، namni tokko waajiba saddeettan keessaa waa takka yoo irrise, مثل أن ينسى التشهد الأول، نمك التحيات دراء الران فتزوري أسري عشاء الران، فحينئذ يسقط منه التشهد. التحيان نقيس برادي مسن إسرابوا، ويجب عليه سجود السهو قبل السلام. صلاة سافت أتيتها بود السجود أجتو odoon solaamanne sujuuda jechuudha. Afreessa, bifa afreessaati. إذا شك المصلي في عدد الركعة، namni tokko salaata subhii rakaa lama sadii moot lama yoo jee shakke, dhaggeeffadhu. Takkaa'uu salaata gartee afurii sadiin salaate moo afuri jechaa yoo shakke, فيأخذ بالأقل. Dubbii tana isin haa galu. Fajrii keessatti sadii hin salaate moo lama jechuun shakkiin si dhufnaan, shayxaanni sadii sin jaa jalaadiiti lama huma ji. Yoonii fi salaanni keebar lamaa miti tokkuma salaatte sin jechaan shakkiin si dhufte, guuti lamaan. Akkuma san asriis sadihi sadihi moo afuriin shakkii si dhufe, asriis ishaa'is haa ta'u afur afuri. Sadii fi shakkiin si dhufnaan sadii jiituma ol ka'iitii afran guuti. Maali? Wanni ati maman qabne, wanni shakkiin qabne sadii sadii shakkiin qabdu. Tanaaf rakaa shakkite san ol ka'iitii fidii jechuudha. Achi boodaan ammoo wanni sirra jiru maalire? Odoonii fi hin salaamanneen sujuuda sahwi qofa sujuudaa jenna jara keenya. فإن غلب على ظني أحد الاحتمالين عمل به وسجد بعد السلام. dhaggeeffadhaami. Yoo akkasitti hoggaanii fi attahiyyaata taa'e boodaan salaa sujuuda sahwi yoo irraanfate hoo, waan irra amma attahiyyaata irraanfate, dhaggeeffadha, attahiyyaata irraanfate kadura ol ka'e rakaa lamaan fide, attahiyyaata taa'e, sujuuda sahwiin sujuudni ni salaammate. Sujuuda sahwiin sujuudni silaa sujuudu qaba. Eega salaammatee yaadate ammuma qibla garagalee sujuuda jechuudha. Hin irraanfatin. أحكام سجود السهو، وإن شاء الله تعالى سجود السهو يكوني ونقرتي isaa wajjin deemu إن شاء الله تعالى dheeraadha. Asumatti irraa gabaabbannee wannummaan gartee irraa fudhanne kunuu hedduu gartee nama tokko haa ibaadaa isaatti yaadda'uuf hedduu gayaadha jeetiin yaada.